Mu'aazii ilma Jabal jedhan. Namni akkaan waa qoodu ammoo Zeeydi ilma Saabit jedhan. Namni akkaan qaraatii Qur'aanaa bareechisee beeku Ubayyi ilma Ka'bii jedhan. Ummanni hunduu amanamaa qaba, irra amanamaan ummata kanaa Abii Ubeydaa ilma Abii Ubeydata bin Aljarraahi jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Duuba egaa hadiisni kun sahiiha, wallaahu ta'aalaa a'lam, irra caalaan hadiisni kun sahiiha jechutu gaariidha obboleeyyan Islaamaa. Duuba egaa hadiisa kana keessatti Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam waan jedhe, irra qoodaan nama qabeenya kana qooduu ummata kiyya keessa, sahaabaa kiyya keessaa Zeydi ilma Thaabiti jedhe radiyallahu anhu ardaa. Zeydi ilma Thaabit kun gaa sahaabaa Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, sahaabaa beekama warra gaa qabsoo Islaamaa keessatti nama akkaan beekamaati. Nama Qur'aana Rabbii kana gadaa Umarii fi radiyallahu anhu ardaa akkasuma gadaa Abi Bakrii gaafa Abi Bakri Siddiq radiyallahu anhu aakhirame gaafa san namni Qur'aana walitti qabe isa jedhan. Qur'aana kana egaa gaafa awwalaa ni beeytanii, sababaan Qur'aanni kun gaafa Rasuulli Rabbii duniyaa irraa galan masaahifumaa fi akkasuma gogaa re'ee fa'a, gogaa hoolaa, gogaa gaalaa irratti akkasuma ammoo lafee fa'a irratti barreeffamee namni hunduu waraqaadhaan mana manaa qaba. Rasuulli Rabbii aakhiramanii jennaan gadaa khilaafaa Abii Bakri keessa radiyallaahu anhu ardaa warri murtaddii kun heddummaate, warri Islaamummaa irraa gargalan kun, warrummaan duraan Islaamummaa Rasuula waliin turan gargalan, kufritti dacha'an. Zakaa dhoorgatan. Qabsoo Abii Bakri Siddiiq radiyallaahu anhu irratti godhee waan jedhe, Abu Bakri Siddiiq zakaa miti jedhe, zakaa Rasuula Rabbii fidan sanii miti, osoo isaan haada duraan gaala Rasuula Rabbiitittiin fidan sanuu ka dhoorgatan taate isaaniin lola jedhe, dubbii xumuraa mataa dubbii bar. Achumaa lola jalqabe Abii Bakri Siddiiq radiyallaahu anhu. Sahaabaan Ergamaa Rabbii irraa Qur'aana qara'an kunniin gurguddaan isaanii dhuman. Amma duuba gaafa Musaylimatul Kadhaab ni beeytanii, Yamaamatti sahaabaan hedduun dhuman, huffaazni Qur'aanaa ka Rasuula Rabbii irra sallallahu aleyhi wasallam hadiis kana akkaan qara'an gaafa san aakhiraman. Yeroo kana Umar faati radiyallahu anhum sahaabaan gurguddaan Abi Bakri dhufanii, yaa Abaa Bakri, gaa sahaabaan guddaa warri huffaazni dhumataa jira. Yoo akkanatti ammoo haala kanaan namni hunduu manuma ufiitti Qur'aana waraqaa Rasuula irraa haffaze qabate, jiilli generationiin itti aanu rakkinna argamuun mala, Qur'aana kana walitti haa qabnuu jedhan. Duuba Abii Bakri Siddiq ammoo radiyallahu anhu lakki jedhee dide. Waan Rasuuli Rabbii hin dalagin ani ammoo akkamitti dalagaa jedhee dide. Haa ta'u ammoo Abu Bakri Siddiq illee radiyallahu anhu boodarratti hayyee jedhee yaadni sun isaa dhufee yaada san jalqaban. Zeydii ilma Thaabit kana radiyallahu anhu ardaa waan wahyii ergamaa Rabbii irraa barreessuuf nama ammallee egaa dandeettii Qur'aana kanallee hedduu qabu isa kana fa'a fuudhanii barreessi jedheen Abi Bakr radiyallahu anhu. Qur'aana kana guutuu namni harka ufiitiin bakka takka wali qabee barreesse isa jedhan. Duuba egaa aaya takkatu na jalaa bade jedhe gaafa san, suuratul Ahzaab irraa minal mu'miniina rijaalun sadaquu aayaan jettu sun narraa baddee jedhe, sahaabticha tokko qofa biratti arge jedhe. Yeroo kana Abi Bakri Siddiiq radiyallaahu anhu sahaabticha kana Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ragaa isaa ta nama lamaatiin qixxeessani. Ya'ni Abi Bakri awwala sharxii irratti kaaye Zayd ilma Thaabit irratti haga ragaa waan aayaa hin jirti jettee barreessitu takka ragaa malee hin ta'u jedheen. Duuba gaa sahaabaan hundi warri itti aayaa wahiitiin itti dhufan, ebalullee kunoo yeroo ani Ergamaa Rabbii irraa dhagahu kunoo ebaluu fa'aan na bira jiraa jedhe akkasitti hima. Sahaabtichi kun itti dhufnaan kophaa ufii dhufe. Yeroo kana gaa Abii Bakri Siddiiq radiyallaahu anhu Ergamaa Rabbii sahaabtichi kuni ragaan isaa tokkochi karaa nama lamaatiin wal qixxaahaa jedhan dhagahe, saniifuu irraa barreesse jedheen. Duuba haala saniin barreessee Zayd ilma Thaabit kun Qur'aana guutuu walitti qabe. Yaani nama jabaa jechuun namni Qur'aana Rabbii sahaabaa 100,000 meeqa keessaa 400,000 wayii, warroota aakhiraman kana dhiisi mee 60,000 70,000tu jira jechuun, yeroo san namni kana hunda keessaa adda filatamee waan kana hojjatu jechuun waan guddaa, subhaanallah. Boodallee gaa Abi Bakrillee aakhiramee, Umarillee radiyallahu anhu ni aakhirame, gadaa khilaafaa Usmaan radiyallahu anhu ardaa Qur'aana kana namni godina godinaan dowlaan Islaamaa kun bal'atte, asii haga Paakistaan, Bangilaadesh, hanga Hindii caafii Hindiititti achi siqanii, asiin hamma Liibiyaa, Morookoo, asiin gaa Tuunis, Ijiptii kun hundi ni baname. Asiin Ifriiqiyaa haga Suudaanitti, Eertiraatitti as banamanii. Kallattii kaaniin ammoo karaa haga daangaa Turkii jala achi gahan. Kara biyya Faaris kana guutumayyuu ni baname yeroo san. Biyya Azarbijaanitti deeman qabsoo Azarbijaan beektanii Turkii booda jirti kanas karaa Armeeniyaa sani. Osoo achi deemaa jiran sahaabtichi beekamaa radiyallahu anhu Huzeyfaa ilma Yamaan radiyallahu anhu ardaa saahibni iccitii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo macrakaa Azarbijaan irratti mujaahidoota biyya adda addaa irraa kuun Iraaq irraa, kuun Shaam irraa, kuun Misir irraa, kuun ammoo Al-Maghrib al-Arabi kan jedhan kan amma gara Liibiyaa maal kanarraa warri mujaahiduu biyya adda addaa irraa walitti dhufanii osoo qara'aa jiran Huzeyfaan kun duuba qaraatii tana akka sirrii hin qara'amne arge. Namni hunduu akka loqoda naannoo isaatiin ka qara'u. Lugaa Qur'aanaa kana ka babballeessu argee Uthmaan irratti dhufe radiyallahu anhu Usmaaniin gaafate wanni kun rakkinna akkanaattu argamaa jira, Qur'aanni kun osoo walitti qabamee jedhe. Yeroo kana kaa sahaabaan hundi isaanii walii galanii Qur'aanni kun lugaa tokkotti haa deeffamu jedhan. Lugaa tokkoo sun kan eessaati? Lugaa Qurayshi ka awwaluma Qur'aanni itti bu'e san haala sanitti haa deeffamu jedhan. Akka yaani namni hunduu godina godinaan qara'ee booda namni qaraatii tiyyatu caala jedhee wal ajjeesuun malaree. Yaani akkuma mazhaba adda addaatti guutame kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana kana tiiysuudhaaf gaafa san gaafa awwalaa Abi Bakriin tiiyse gaafa lammaffaa ammoo Usmaaniin tiiyse jedhanii bar. Amma Qur'aanni nuti qaraanu kun Ar-Rasmul Usmaanii jedhaniin barreeffama Usmaan barreesse jechuudha. Duuba Usmaan radiyallahu anhu Zaydii ilma Saabit ka amma asitti afradukum Zayd ibnu Thaabit ka ergamaan Rabbii jedhan kana Zaydii ilma Thaabit kanaa fi sahaabaa biraa yaamee barreessaa jedheen. Gaafa awwalaallee Zaydii kanatu barreesse Abi Bakriin biratti. Gaafa lammaffaallee gadaa Usmaanillee Zaydii kana Rabbi umrii kaayee isaa fi sahaabaa biraa maqaa isaa hin yaadadhu ni barreessan. Duuba gaa Uthmaan radiyallahu anhu ka biyya adda addaa jiru hunda isaa ka asii Misraan jiru ka biyya adda addaa jiru hunda akka barreeffamni duraaniitiif ka ammaa walitti hin laaqamne akka lugaan wal keessa hin facaane ka biyya adda addaa jiru san hundayyuu balleessee gubee ka haarayaa kana eessaa fuudhe kana ammoo Hafsaa biraa fuudhe. Hafsaa haadha manaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam fuudhee irraa barreessee orjinaala awwala gaafa Abi Bakri faati barreessanii sana orjinaala san irraa barreessee ka biyya kitaaba gariin riwaayaan gaa lama jettii gariin afur jettii gariin torba jettii biyya hundarrayyuu tokko tokko raabse kaan ammoo uf biratti hambifate. Ka gaafa irratti aakhiramuu sun isa sani jedhan subhaanallah. Gaafa lubbuun isaanii du'u gaafa shahiidummaa argate Usmaan isa san irratti du'e jedhan. Duuba haala saniin Qur'aana biyya adda addaa irra raabsee wanni duraanii sun hunduu ni bade Qur'aanni akka amma jiru kanatti qara'ama jechuudha. Sababa san ka ta'e eenyunni Zaydii ilma Thaabit kana gaafa Abi Bakri illee isa barreesse gaafa kaan immoo gaafa Uthmaan illee isaa fi sahaabaa biraatti barreesse sababa guddaa sahaabaa guddaa sahaabaa beekamtii guddaa qabu jechuudha. Duuba asirratti xumurra darsii keenya ka waa'ee faraa'ida. Rabbi subhaanahu wa ta'aala nurraa haa qeebalu. Rabbi waan dogongora keenyaa nuuf haa dhiisu. Waan nu waffaqne immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aala nuuf haa barreessu. Khayrii duniyaa akhiraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walitti nuuf haa qabu. Wanni ammoo mas'alaa tana keessatti jechuu barbaannu mas'alaan faraa'idaa kun ilmii jabduu ilmii hedduu namni hundi irraa fayyadamuu qabu ilmii barbaachiftuudha. Ammallee ilmii namni mas'alaa takka keessaa hubatee taan dhiisuu dandahuu miti. Faraa'ida waan jedhan ulamaan yookaa hunda baradhu yookaa hunda dhiisi jedhan. Yoo garii barattee garii dhiiste si dhamaasti jedhan. Yaanii eessaa jalqabee eessatti dhiisaa hin beeytu. Fakkeenyaaf amma namni gariin dhufeetumaan haadha tiyya narraa du'e obbolee an maal argadhaa jedha. Duuba atiin kun egaa namnummaan si qofatu jira moo ati maal argattaa osoo hin taane eenyutu si waliin jiratu barbaachisa. Nama san hunda guurtee fiduu qabda jechuudha. Duuba mas'alaan faraa'idaa mas'ala dhugamatti namni ija tadqiiqaatiin qajeelatti ija irra baasee laaluu qabu. Namni ammoo mas'alaa tana ga'adii waa'ee faraa'idaa kana baratuu barbaaddan as dura waggaa 3 waggaa 4 dura 2017 yuutuubii kiyya irratti gara kutaa 37 waraabee ture. Achirratti dhayxanii waa'ee faraa'idaa qofa ammallee hadiisa qofaan osoo hin taane tartiibaan akkaataa namni hunduu itti qooda ofii argatuu danda'u achirra barree gadhiisee ture. Achi dhayxanii irraa baratuu ni dandeettanii. Taan egaa ulamaan islaamaa hunduu ni barsiisanii Rabbi subhaanahu wa ta'aala irraa haa jaalatu. Saniifuu mas'alaa faraa'idaa kana arkaana qaba, shuruuxa qaba, asbaaba qaba, mawaani'a qaba. Akkasuma ammoo tartiiba akkaataa itti deemu kana hunda qaba. Warri isa dhaalu kun Asabaan kuni maali? Warri hajjabamuu qabu maali? Akkamitti qoodama? Warri faraa'idaa maali? Gaheen isaanii maali? Sadarkaan isaanii warri nama dhaalu kun akkamitti dhaaluu danda'a? Yoo hagam jiraatan hagam nama dhaalanii? Qabeenyummaan kun akkamitti dhaalamaa? Namni tokko yoo du'e maal maaltu irraa hafuu qaba osoo qoodatti hin seeniniin dura? Akkasuma immoo namni tokko yoo du'ee jedhe akkaataan namni hafe sun qabeenya isaa sana itti fudhatu akkamii? Mas'alaan kun hundi isaa. Yoo tokko immoo keessaa biyyaa bade akkamitti dhaala? Namni immoo yoo saalqunnamtii lamaanuu qaama dhiiraatii fi qaama dubartii illee qabaate akkamitti dhaala? Waan jedhu mas'alaa tana hunda keessatti qajeelatti ilaaluun barbaachisaadha. Warroonni keessattuu zamana kanatti warroonni kuffaaraa hedduu wanni isaan jedhan shari'aan Islaama dubartii miidhe jedhan. Wanni isaan ammoo ragaa godhatan guddaan baaba faraayidaa kana. Baaba faraayidaa kana ammoo irra laaftuu osoo silaa hukmii isaa beekanii irra laaftuu mas'alaa keessaa wanni akkaan qulqullutti fariidatan min Allaahi jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Warri akkaan wal qixxummaa iyyuu bareechisee kaahe baaba faraayidaa tana duuba. Baabni faraayidaa tun baaba guddo. Wal qixxummaa akkaataa ittiin dhiiraa fi dubartii illee baaba tana keessatti kaahame. Warri kuffaaraa hedduun dhiirri takkaa fi dubartii yoo wal bira jiraatte wanni isaan argatan dhiiratu caala argataa jedhan. San ammoo hin dogongoran. Irra caalatti baaba faraayidaa keessatti mas'alaa hedduu keessatti wanni dhiirri argatuu fi wanni dubartiin argatu bakka muraasa keessatti yoo taate malee irra caala dubartitu dhiira caala argataayyu. Mee fakkeenyaaf suni akkami? Namni tokko jaarsarraa du'e, dubartiin takka intala ofiirraa duute, abbaa manaa ofiirraa yoo duute intalli tun meeqa argatti? Walakkaa argatti. Abbaan manaa maal meeqa argata? Harka afraffaa argata. Amma eenyutu eenyuun caale? Micattii isaati jechuudha. Micattima isaattu abbaa ofii caala qabeenya san argate jechuudha. Amma asitti duuba zulmiin ni jira, roorroon ni jirti, hin jirtu. Akkasittuu akkuma walakkaa argatte sanittuu abbaa irratti awlii ta'uu hin dandeettu, irra deebi'amee qoodamuu hin danda'amu. Yoo namni dhabame isumaa deebi'a qabeenya kun illee, wanni abbaa irraa hafe sun illee. San qofaa miti, abbaan ammoo isii hinqatu san waliinuu intala ofii tana jiraachisuun, isirratti sarrafuun, isii heerumsiisuun, waan isin ittiin heerumtu qopheessuun abbaamarra jira. Mee ilaali, yaani haga shari'aan Islaamaa waa tottolche. Bakka garitti ammoo guutumaan guututti dhiirri dubartiin dhiira caaltu osoo hin taane bakka akka obboleeyyaniititti dhiiratu dubartii caala. Fakkeenyaaf nam tokko obboleettii micattii takka dhiise, mucayyoo takka dhiise, yoo ilma dhiisee ka du'u taate, yoo 3 miliyoona dhiisee ka du'u taate, 2 miliyoona ka gurbaati, 1 miliyoona ka micattiiti. Gaafa kana eenyutu caala dhaale? Obboleessi isii kanatu caala dhaale. Maaliif akkana gooti shari'aan Islaamaa? Aslitti dubartii sana Rabbiin dirqama irra hin keenne, waan barbaadde nyaattee, waan barbaadde dhuydee, mana teettee kabajaadhaan haga gaafa heerumtuutitti isitu ittiin jiraata. Abbaan manaa sun, obboleessi isii kun ammoo obboleettii ofiita abbaan irraa du'e tana qabeenya argatte 3 miliyoona irraa 1 miliyoona argatte, 1 miliyoona kun isii jiraachisaa osoo hin taane, micayyoon tun yoo barbaadde amma 1 miliyoona argatte san Rabbiif jecha sadaqatuu hin dandeetti osoo jirtu. Eenyutu nyaachisa ree? Obboleessuma isii kana nyaachisa. Ka heerumsiisuu qabullee isa. Ka barsiisuu qabullee isa. Obboleessi kun ammoo jireenya ofii ka ittiin fuudhullee tama abbaarraa dhaale tana, ka mana kana obboleeyyan taawwan illee ittiin jiraachisu abbama kana. Idan warri kuffaaraa hedduun isaanii waan kanarraa beekumsa ahkaama faraayidaa kana waan hin beeyneef Islaam waa'ee dhaalmaa keessatti jedhani. Saniif mas'alaa faraayidaa tana qajeelatti, baarakallahu fiikum, yoo barattan guutuma baradha, yookaan ammoo takka barat. Duuba gaa namni gariini mas'alaa faraayidaa tana xiqqooma isii achi ilaalee booda ammoo maal godha? Guutumma isiitu yuuf kasaarsa. Ima dhiba. Fakkeenyaaf asitti haati sulus argatti jedhe, yoo achi siqu haadha sudusatti ol deebisan. Akkamumatti masalaan tun akkam taate? Abbaan asitti rubu'a argata jedhe, xiqqoo booda yoo ammoo masalaa biraatti achi seenu walizawji nisfu jedha. Abbaaf walakkaadha jedha. Abbaa manaatiif walakkaadha. Haati asumatti, jaartiin asumatti rubu'a argatti jedhee barate, yoo luukii sadii afur as gargalchu haati sumuna argatti jedha. Obboleeyyan kara haadhaa asumatti sudus argatti jedhee, yoo xiqqoo achisiisu sulusa keessatti fahum shurakaa'u fi sulus jedha. Yani harkaa wal dhaha jechuu. Intalli asumatti asuma nisfii argattu jennu, asitti ammoo yoo obboleeyyan, yoo shamarran walitti ka heddummaattu taate, suluseyni keessatti ishtiraaka taati jedha. Osuma asitti nisfi argatti jennu, yoo obboleessa bira taate lizzakari mislu hazzil unsayni argatti jenna. Yani yoo qajeelatti guutuma wal durachi hin dubbisin maal taare? Mas'alaan tun hundi isaa wal keessa seenee inumaa nama dhamaasa. Akka lammata namni baaba sanitti hin deebine nama godha jechuudha. Saniif halqaa akka faraa'idaa kana ji'a 2 3 isimaa qofa qopheessanii aliif irraa kaasanii haga ya'aatitti gadi buusu. Akkasuma waa'ee faraa'idaa kana keessatti wanni namni hedduun hubatuu qabu, yeroo fakkeenyaaf yoo namni du'e abbaan hagana dhaalaa yoo jennu, namni du'e sun ilma jechu. Yoo ammoo ilmi hagana dhaala yoo jennu, abbatu du'e jechu. Yoo obboleessi hagana dhaala jennu, obboleessatu aakhirame jechu. Yoo haati ammoo hagana dhaalaa jenne, ilma isiittu aakhirame jechu. Yoo ilmi hagana dhaale jenne, haadha yookaa ilma jechu. Yoo jaarsi hagana dhaale jenne, jaartii isaa irraa waan jaartiin isaa irraa duute sanii jechu. Yoo jaartiin hagana dhaalti jenne, jaarsi isii itti baanna malee jaartii jennee akaakayyuu isiititti hin dabarru. Isinii galaami? Saniif mas'alaa faraa'idaa kana qajeelumatti baratuun hedduu takka barbaachisaa. Keessattuu hadiisa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam aakhirri waan fuudhamuu ilmii irraa ilmii faraa'idaati jedhan. Amma nama garii yaani kama hadiisa kana maashaa Allah akka gaarii qara'uu argita. Kan ummatni illee babbarichisetuma dubbisu garta. Aliif jalqaba kanarra yoo ati waa jejjettuun nima beeka maashaa Allah waa'ee faraa'idaa tana, mas'alaa faraa'idaa xixiqqoo tana, waa'ee qooda Rabbiin al-faraa'idul muqaddarati fi kitaabillah ka jedhu kana, rubuu'a, sumuna, sudusa, sulusa, suluseyni, thumuna ka jedhu, mas'alaa tanniin numa beeka. Garuu yoo xiqqoo keessa achi gad seenu, qooduma kana mee namaa kenni yoo jedhaniin, mas'alaa awliittu jira, akkamitti awlii taha, qoonnummaan kun yoo nama bira ol wanta jedhe 12tti ol baha, 12 irraa 24tti ol baha, haga 38tti ol dheerata, achirraa ganaa gad nama kana hundaa qoodda. Tana hunda tartiiba deebisuun namni hedduun itti ulfaata. Kanaaf mas'alaan faraa'idaa waan takka keessaa gaafattee takka sii galtuu miti, hunduma baratuudha. Yoo ammoo hunda hin baranne ammoo, gaafuma duuti wayii sitti gale, gaafuma rakkinni wayii sitti gale, nama silaa sheeka naannoo keetii ka mas'alaa tana, mas'alaa faraa'idaa kana keessattuu nama kitaaba qaraasisan bira dhayxee, kunoo abbaa kiyyatu aakhirame, firri keenna ka kara abbaatiin, ka kara obboleessaatiin, ka kara abbeeraatiin, ka kara ammoo karaa umuumaatiin, karaa ubuwummaatiin, karaa ammoo ibnummaatiin, karaa ukhuwummaatiin haganatu jira, kunoo qabeenya kana akkamitti adda qoodamuu dandeenya sheekota jedhiin malee, akka amma silaa tafsiira Qur'aanaa irratti qaraane san suuratu Nisaa'i keessatti akkasitti qooda jettee nama hedduu keessaa haraama gootee, nama hedduu ammoo ka silaa haqa hin godhanne akkasitti as galchite. Yaani jechuun yeroo hedduu namni fakkeenyaaf eenyutu na dhaala jedhee akkanumatti ilaale, eessumni isaa tokko fuula guuraatumaan dhufa. Aboo, abbeeraa kiyya, mucaa abbeeraa kiyyaa sanirra obboleessa haadha tiyyaa tanatu irra naa caalaa miti jedhee haadha ofii sana dhaalchisuun mala jechuudha. Ufi ammoo isaa haraama bara qabeenya san dhaaluun eessumni sun. Osoo warri asabaatiif warri ashaabul furuud jiran. Namni gariin yoo adaadaan naannoo bakka qoodaa san jiraatte, adaadaa kumtaala shanii fudhadhaa jedhan. Ufi abbeeraan as dhaabata. Ufi obboleessi as dhaabata. Ufi ilmi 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 isaa as dhaabata. Kun hundi isaa maalirraa argama? Rakkinna waan nama kana waa qooda keessatti hirmaatuu kana beekuu dhabuutirraa jechuu. Baarakallahu fiikum. Saniif masalaa faraayidaa tana akka irra deebitanii sa'aatii keessan kennitanii fi barattan isin gaafadha. Yoo Rabbiin ammoo inshaallah nuu laaffise, gara uf duraatitti yoo darsii matni afran kana xumurre, kitaabni faraayidaa gaa hedduutu jira, keessa laallee ta ulamaan akka gaaritti sharrahan tokkos ni jira. Isarraa yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala jedhe, kara uf duraatitti Rabbiin nuuf haa laaffisu, mas'alaa faraayidaa kana kutama tokkorraa kaafnee wal barsiifna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala achiin nu haa ga'u. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Recording stopped. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadha, galatoomaa, ustaaza keenya, Rabbiin isin irraa jaalatu. آمين آمين، حياكم، يا مرحبا يا مرحبا، حياكم الله. Ustaaza. Wanni an immoo dagadhe tokko, faraa'ida kana amma namni gariin yoo abbaan fa'a du'e mucamatu dhaalame, biyya keenyatti waan akkasii jira bara. Yoo abbaan fa'a du'e. Namuma sila jaartii faatu dhaala. Fakkeenyaaf, jaarsi tokko yoo du'e, ji'a 5 dura yoo ka fuudhee du'u taate, qabeenya isaa san akkuma jirutti haadhuma manaatti dhiisan. Abbaan itti achi hin dhiyaatu, haati itti achi hin dhiyaattu. Yaani jaartirra eenyutu itti aana jedhan kalaas. Yoo ijoollee lama sadi qabaate, ijoollee daddaa'imman tana yoo inni qabaate, namni ijoollee tana achuu laalu hin jiru, abbama mucaa saniitu irraa dhaala. Obboleessi guddaa yoo jiraate, ijoollee daa'imman tana asuma dhiisee qabeenya kana hunda fudhatee ijoollee tana jaakkeetti mafaa bitaaf of bira galche. Min haraamaa gana ga'u gartanii. Irra caalaan, irra akhxarri mas'alaa, irra caalaan badaan ka uzriilee namni itti hin qabne, mas'alaa haala kanaan qabeenya namaa nyaatu haraamaan, subhaanallah. Namni sun beeki, alladhiina ya'kuluuna amwaala al-yataama zulman innamaa ya'kuluuna fi butuunihim naara jedhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibidduma nyaati jechuu namni haala saniin qabeenya namaa nyaatu sun. Uzrima takka illee hin qabu, wallaale illee jedhanii qabeenya namaa nyaatuun hin ta'u. Fakkeenyaaf, ati amma nama tokko karaa irratti dhayitee akka hatiinsi haraama ta'e ni beeyta. Haraama ta'e iyyuu hin beeytu. Dhayiteetiin yoo irraa nyaatte, shari'aan uzriidha, ati wallaalaadha ni jettiin yeroo fidan hin jettuun. Maaliif ree? Haqa ilma namaa keessatti wallaala jechuu hin dandeettu. Fakkeenyaaf, ani akka namni mataa nama dhahee nama ajjeese ajjeefamu hin beeku jettee albeedhaan yoo mataa namarraa murte, aboo namni kun wallaalaadha, irra dabraaf jedhanii gumama qofa sirraa ni fuudhan? Hin fuudhan. Yoo warri silaa asabaan nama sanii, caaqilaan nama sanii gumaa barbaadde, sima ajjeesan jechuudha. Yaani haqa ilma Aadam keessatti, haqa Rabbi keessatti yoo taate malee, haqa ilmaan Aadam keessatti ani hin beeku jedhanii haqa walii nyaatuun, wal ajjeesuun, wal hamatuun uzrii hin ta'u jechuudha. Mas'alaa faraa'idaa keessatti illee ani hin beeku jedhanii yookaan immoo dhiisi, kun maal rakkoo qabu, ijoollee inshaallah anumatti guddisa jedhanii qabeenya ijoollee fudhatuun, yookaan ammoo namni gariin akkam godha? Yoo obboleessi jaartii irraa du'e, jaartii fi qabeenya sanillee akkasumatti kan dhaalutu jira bara. Mana jaartii sanii, qotilootii jaarsi irraa du'e san, obboleessi isaa irraa du'e san, maa jaartiilleen teennuma jedhee, ji'a takkaa lama booda jaartiillee fuudhee qabeenya sanillee ofuma jalatti as qabata. Horii fi lafaa fi moonaa qabeenya waan jiru san hundaa jaartii obboleessi dhaale jedhanii qabeenyallee achumaan obboleessa bira tarte. Namni tokko namni waa dubbatu hin jiru. Abbaan maal argata? Jaartiin yoo takka yoo duute, haati isii haqa maal irraa qabdi? Obboleessi maal irraa qabdi? Namni qubaa qabu hin jiru. Kanaaf mas'alaa tana keessatti, baarakallahu fiikum, yeroo hundi wanni akkana qajeelatti irraa hubatuun nu barbaachisaadha. Akka itti faxina taanee barannu isinii dhaama, baarakallahu fiikum. Ulfaadha, ustaaza keenya. Ayyee, namni gaafii qabu ni jira. Marhaba. Amma shamara jaraa yoo irra caala dhiirota fudhate jettanii. Yani bakka gaditti naanu. Fakkeenya, amma naannoo keenyatti yeroo amma namni tokko tokko shamarri takka yoo heerumte manaa baate, isin abbaa biraa jira jirti, yoo abbaan isii sun immoo amrii ta'e yookiin immoo haati amrii taate, shamarri suni obboleeyyan isii ilmaan dhiiratii fi addunyaa isin dhiisan hin dhaalu jechuun ni dandeetti. Fudhaa sunummaan achumaan jechuun ni dandeetti. Naam, ni dandeetti. Isiin yani waan ofiisan qooda ofiisan fudhattee fira obboleeyyan ofiisaniif, ijoollee obboleeyyan saniif, haadha ofiitii, abbaa ofiitii kennuu ni dandeetti. Garuu ammoo qooda ofii hima qabdi isiin. Isinii galee? Shari'aa keessatti isiin tuni heerumte amma gadi baate qoodni isii irraa hir'ata jechuun hin jiru. Isiin qooda ofiisan yoo heerumtellee, yoo abbaa bira jiraattellee, abbaan tokko. Isiin heerumte ilmi dhiiraa tokko hin fuune, manatti qixuma fudhatanii manaa eega baatan. Yani fakkeenyaaf, namni obboleetti heerumte takka, intala heerumte takka dhiisee, ilma ofiillee dhiisee yoo du'e, ilmi kuni osoo obboleettiin tun mana jiraatte akkuma obboleettii mana jirtu sanitti irraa dhaala. Isiin heerumte jedhee wanni. Naam. Dubbadhaa isin ustaaz. Fakkeenyaaf, amma waan tana fakkeenya isin gochuuf, abbatu ilma tokko mucaa ofii kan fuudhin dhiisee micattii ofii ammoo heerumsiisee du'e. Micattii sanaa fi mucaan kun akka asliisitti, yuusiikumullahu fi awlaadikum lizzakari mithlu hazzil unsayin jedhame. Dubartiin, dhiirri qooda waan silaa namni lamaa qabu qaba yoo obboleessaa fi obboleettii wal bira jiraatte. Obboleettiin tuni wanni isin dhaaltu 3 miliyoona fakkeenyaaf yoo abbaan dhiise, 1 miliyoona fudhatte. 2 miliyoonni ammoo ka obboleettii heerumte tana. Obboleettiin tun osoo heerumuu baattee mana jiraatte hoo? Miliyoonuma takka fudhatti, mucaan miliyoona 2 san fudhataa jechuudha. Yaani isin namni tokko micayyoon isii heerumte jechuudha miti. Obboleettiin tiyya na dhaalti gaafa jedhu, obboleettiin tiyya ta heerumtee fi ta mana jirtu addaan hin bahu. Obboleettii taanan obboleettiin obboleettima. Osoo ijoollee 10 illee deette, ani duunaan haqa osoo mana jiraatte argattu san ima argatti jechuudha. Isin galee? Okay. Sababaa saniin illee waliin caalan ammoo sababa saniin isin gaa amma abbaa manaa gaarii qabdii, haala bareedaa keessa jirti jedhanii micattii manaa tanaa wanni ijoollee manaa tanaa waliin caalchisan. Isiin rakkoo keessa jiraatteef illee obboleettii teenya akka kunoo amma nuti gaa maashaallah konkolaataa qabna, obboleettiin teenya nama hiyyeessatti heerumte rakkoo keessa jirti jedhanii ijoollee manaa tanaa wal caalchisuu hin danda'an. Qoonni Rabbiin isii kaa'e sun isimaaf dhaqa. Isiin sun ammoo ani amma heerume gaa abbaa manaattu natti tajaajilaa jira, ilmaan kiyyallee na gargaaraa jiranii, ijoolleen ganaa ol guddattu haa fudhattu jettee yoo isiin ijoollee ofii obboleeyyan ofiitii dhiifte rakkoo hin qabu. Garuu ammoo qoonni isii sun kama isiiti jechuudha. Ulfaadha ustaazi keenya. Baarakallahu fiikum. Hayyaakumullah. Muhammad. Naam, namni itti aanu ayye. Muhammad. Maayikii sirra banadha. Nama itti aanu nu godha yoo inni hin jiraatin. Okay. Kan itti aanu dubbatu Saabit. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Jazakum Allah khairan. Hayyaakum Allah. Waa'ee madaalmaa keessatti gaa nama tokko nu dhibe. Fakkeenyaaf, abbaan tokko osoo jireenyaan jiruu qabeenya isaa tokkorraa sii qoode. Gaafa hime qabeenyi inni sii qoode sun dhaalamuu qabu moo akkam? Yoo osoo hin du'iniin dura isinii kenne hin dhaalamu. Yani abbaan yoo fakkeenyaaf lafa ofii mucatti ka fuusisee lafa takka ka kennuuf taate, gaafa abbaan du'u lafti sun kama ilma saniiti, qabeenyuma abbaan irraa du'e malee lafa inni duraan ilmaa kennee miti. Garuu yeroo du'u kana yoo inni ka dhaamu taate, akka wasiyyaatitti yoo ka dhaamu taate, hin ta'u, irratti deeffama. Maaliif? Yeroo du'u nama isa dhaaluu danda'u addatti keessaa dhaamuu hin danda'u. Fakkeenyaaf, ilma ofiitii hin dhaamu, haadha ofiitii hagana kennaa jedhee hin dhaalu. Maaliif? Rabbitu qoodee fixeemi dhaamuufii hin danda'u jechuudha. Nama biraati ammoo sadaqatuu hin danda'a. Fakkeenyaaf, eessuma isaatii, adaadaa isaatii, masjida tokko, bi'irii takkaaf qabeenya san waan sulusaa gadii, sulusa waan hin caalle, yaani yoo miliyoona 3 qabaate miliyoona 1 ol waan hin caalle sadaqatuu ni danda'a Rabbiif jecha, waan akkanaatiin bi'irii akkanaa naa qotaa jedhee. Garuu ammoo nama isa dhaalu saniif, fakkeenyaaf amma obboleettii fi obboleessa dhiisee yoo du'aa jiraate, intala ofiitii fi ilma ofii dhiisee yoo du'aa jiraate, mucaan kun gaaganaa qabe, kaayyoo guddaa qaba jedhee miliyoona 1 keessaa naa kennaa jedhee dhaamuu hin danda'u. Isinii galaami? Maaliif? Mucaan kun aslimattuu qooda qabaa mire, yoo abbaan du'e dhaamuufii hin danda'u. Yoo osoo duuti tun hin argamin dhaamsa keessaa bilisa ta'ee mucammaan kun fakkeenyaaf fuudha. Gaafa fuudhu kana gaa ilma ofiiti namni waa kennaami, waan ittiin inni jaartisan ittiin jiraachifatu. Kennaan inni gaafsan kenneef yoo inni abbaan waggaa 1 waggaa 2 booda du'e, akka qabeenya sanitti herregamee haareerraa keessa galee hin qoodamu. Yoo inni dhaameef qofa dhaamsi suni hin deeffamti jechuudha. Laysa lilwaarisi wasiyyatun jedhan. Isinii galeem? Jazakum Allah khairan. Hayyaakum Allah. Fakkeenya, abbaan tokko ijoollee hedduu qabaa jennu, ijoollee shan dhiiraa qabaa jennuuti. Kana qabeenya isaa kana osuma jireenyaan jiruu qoodaaf. Ammoo lafaa ka'ee jaartii biraa fuudhee, jaartii biraa sunillee ijoollee haga tokko horata. Qabeenyi dura ijoolleen ka dura argame sun qooddateera. Inni du'u amma ijoolleen jaartii lammaffaa irraa argaman suni qabeenya abbaa sun dhaalameera jireenyaan. Nuti lafa hin qabnu, qabeenya abbaa keenyaa lafaa kaafnee qoonnaa jedhanii. Warri dura fudhate sun immoo nuti abbaan keenya jireenyaan nuu qoodeera, harka keessaan qabdanii jedhan. Asirratti akkami? Laal obboleessa keenya. Dhaalmaya jechuun waan namni yeroo du'u san qabeenya nama san harka jiru, waan mulkii nama du'ee san harkatti yeroo namni sun lubbuun keessaa baatu sun waan inni dhiise yoo birrii 5 illee taate. Duraan 10 miliyoona qabaa jennee, 10 miliyoona inni duraan qabu san, lafa duraan inni ilmaanii kenne, ammoo mucaa itti dubartii heerumsiisee kenne, birrii 5,000 as dura mucaa kennee mucaan ittiin daldalataa jiru, kan hunda walitti as hin dachaafnu. Wanni dhaalamu waan kami? Waan namni yeroo du'u sun wanni kun kunoo kennarraallee bilisa, harka isaa jira, ta isaatii jedhee namni ittiin beekutu dhaalama. Isinii galaame? Ilmaan tunillee wanni isaan abbaa ofirraa dhaalan, yeroo abbaan kun aakhiramu, yoo mucaan tokko fakkeenyaaf yuunivarsiitii barataa jiraate, achi dura abbaan 20,000, 30,000 akka kennuuf taate, qabeenyi mucaa sanii wanni as deebi'u hin jiru. Yani ijoollee wal caalchisuuf yoo hin kenniniif, yoo inni haala zuruufa ijoollee sanii ilaalee ka kennuuf taate, mucaan tokko fuudhaa jira, tokko ammoo daa'ima reefu ol guddataa jira. Yoo mucaa sanii lafa kenne, mucaa dubartii biraa ammoo yoo haadha manaa biraa fuudhee ijoollee yoo ka irraa argatu taate, ijoolleen tun ati duraan abbaan keenya lafa sii kenna jechuun hin danda'an. Lafti sunillee abbaatti deebi'uu hin dandeettu. Maaliif? Yoo abbaan ofii keessa deebi'ee gaabbi malee. Abbaan gaa qabeenya ilma ofii gaabbuu ni danda'a, akka masalaas duraatti baran baabaaxiyyaa keessatti. Idan wanni inni duraan kenne, osoo du'aan duratti wanni ilmaan ofii keessaa haadha manaa ofii takkaa kennee jarri itti fayyadamaa jiran hin herregamu. Gaafa lubbuun du'u kana, gaafa lubbuun isaa keessaa bahu kana, 10 miliyoona duraanii keessaa yoo qarshii 100,000 qofti harka isaa jiraatte, lafaa fi amma namni gariin ijoollee 20, 30, ijoollee 10, 15 faa qaba. Kaan itti heerumsiisee, kaan ammoo itti fuudhee, gaafa du'u san yookiin wanni inni irraa du'u lafuma qofa, manuma qofa. Qotilootii sadii 40 abbaan ittiin qoqqootatu balbala fotti. Wanni dhaalamu amma kamire? Lafa duraan mucaa awwala hangafa ittiin fuudhe heerumsiisanii miti. Mallaquma inni irraa aakhirame kana waan carraa isaanii addaan qoodatan. Isinii galee? جزاك الله خيرا أستاذ. حياكم يا مرحبا. آه أستاذ، تسلم. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yoo Rabbi nuu laaffise إن شاء الله baaba 187 kitaaba Riyaadu Saalixiin hadiisa 1043 irraa itti fufna. Rabbi nurraa haa qeebalu. باب فضل الصلوات. Baaba kana keessatti sadarkaa salaanni qabu barannaa jedhe. Salaanni amma namni salaannu kan nuti salaanni shanan kun ajrii inni qabu barannaa jedhe. قال الله تعالى Rabbiin olaani ni jedhe: إن الصلاة salaanni تنهى ni dhoorgiti عن الفحشاء waan fokkoo fi والمنكر waan hammaata hamtuu irraa dhoorgiti jedhe Rabbi سبحانه وتعالى. Duuba salaanni tun namni nama salaata kana jabeeffatu, salaata kanarratti dawwamuun hamaa fi waan fofokkataa, munkaraata ol ifa bahee fi fahshaa ammoo gaa namni iccitiin dalagatu kana hundarraayyuu bilisa nama gooti jedha رب العزة والجلال quraan isaa keessatti. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابا هريره راودي فمي ربي الرهاجالة قال نجده: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي نجا رحمن الرهجرات جد، يقول كجد: أرأيتم منا أديسا لو أن نهرا osoo lagni tokko بباب أحدكم fuuldura balbala keessanii jiraate, fuuldura balbala tokko keessanii osoo jiraate، يغتسل منه guyyarraa كل يوم cufa guyyaatu bishaan san irraa ka dhiqatu خمس مرات yeroo shani، هل يبقى sila hafaa من درنه xurii isaa irraa شيء wanni tokko؟ قالوا ni jedhan: لا homaa hin hafanii jedhan. لا يبقى hin hafu من درنه xurii isaa irraa شيء wanni tokkollee. قال ni jedhe Rasuulli: فذلك wanni suni مثل الصلوات fakkeenya salaattan الخمس shaniitii jedhe. يمحو الله بهن Rabbiin isiidhaan haqaa jedhe. الخطايا macsiyaa namaatan Rabbiin salaata shanii saniin haqaa jedhe Rasuulli صلى الله عليه وسلم. متفق عليه Bukhari Muslimtu irra walii gale. Hadiisa kana keessa Rasuulli waan jedhe: meenaa odeessaa jedhe, osoo laga keessan mana keessan kana afoo galaanni guddaa wahii yaa'e, namni xiqqoo ganama faxaree gadi bahee bishaan kanatti taree, ammallee galgal xiqqoo booda ol deebi'ee, guyyatti yeroo shan osoo bishaan kana daake, bishaan balbala kee afoo yaa'u kana akka carraa har'a xuriin narra jira jedhee jettee ni yaaddaa jedhanii Rasuulli sahabaa gaafatan. Namni guyyatti yeroo shan qaama dhiqate, shaaworii seene, xurii ofirratti ni shakkaa? Hin shakku. Homaa nurratti ni hafan jennee hin yaadnu jedhanii sahabaan. Duuba Rasuulli waan jedhan:. Fakkeenyi salaata shanii Rabbiin waajiba godhee kunillee akkasanii jedhan. Namni isii salaatee jedhe macsiyaan isaa homaa irratti hin hafan, yamhu Allaahu bihinna alkhaxaaya. Macsiyaa ilma namaa tana Rabbiin salaata shanii tanaan irraa haqa jedhe, subhaanallah. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي نجرا حديث جابر كيستي صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس، فكين صلاة شنني، كمثل نهر جار، أكا غلانا ياءاتي جد، غمر هدو تهي، على باب أحدكم، بلبل tokko keessanii irra ka yaa'u، يغتسل منه، ka isarraa dhiqatu، كل يوم، cufa guyyaatu، خمس مرات، yeroo shanii. رواه مسلم، مسلم odeesse. Fakkeenya salaata shanii macsiyaa namarraa haquu keessatti akka galaana balbala afoo jiru kan namni guyyarraa yeroo shanitti dhiqatu. Duuba gaa xurii namarraa dhiquu san macsiyaa namarraa dhiqaa jedhe salaanni kun. الغمر jechuun الكثير hedduudha. بالغين المعجمة karaanii غينii ciftii qabdu karaanii. Aksiin غينii jimci ciftii qabdu عيني jechuudha. بارك الله فيكم. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة. ابن مسعود irraa odeeffamee ربي irraa haa jaalatu، أن رجلا، namni tokko، أصاب، ni tuqee jedhe، من رجل من امرأة، micayyoo takkarraa، قبلة، dhungoo tuqee jedhe. Nama tokkotu shamara takka dhungate. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiititti dhufee، فأخبره، itti odeesse. Yaa ergamaa Rabbii, akkana badii hagana geettu hojjedhe, karaa osoo deemaa jiru gaa lubbuun shayxaanan na ooftee micayyoo wahii dhungadhe, yaa ergamaa Rabbii jedheen. Sahaba ma bar rasuula, sahaba rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. فأنزل الله، Rabbiin nu buuse، تعالى، ol ta'e، وأقم الصلاة طرفي النهار، qaccee guyyaa irraa, cinaa guyyaa irraa salaata dhaabi، وزلفا من الليل، yeroo halkan irraa taate irraallee salaata dhaabii jedha Rabbi سبحانه وتعالى. إن الحسنات يذهبن السيئات، toltuun namni hojjetu hamtuu namarraa deemsiftii jedhe. فقال الرجل، namichi waan jedhe، ألي هذا، yaa ergamaa Rabbii, wanni kun anaafi jedheen. قال، ni jedhe، لجميع أمتي، cufa ummata kiyyaatii fi، كلهم، cufa isaaniitiifu. متفق عليه، Bukhari Muslim turre walii gale. Hadiisa kana keessatti waan jedhe, nama tokkotu sahaabaa nabii keenyaati صلوات ربي وسلامه عليه, osuma salaata deemaa jiru dubartii wahii karatti wal argeeni dubartii takka dhungate, ajnabi, nama isaaf halaala hin tahin jechu dhungate. Yeroo kana erga dhungate shaytaan ergati darbe dhufee ergamaa Rabbii bira dhufee seene. Yaa ergamaa Rabbii, yakka dalage, salaata osoo dhufaa jiru yeroo salaata irraa achi gargalu badii akkanaa raawwadhe, dubartii wahii ajnabii dhungadhe, akkam tahaa jedheen. Rasuuli صلى الله عليه وسلم salaata kanan waliin salaattee jirtaa jedhaniin. Ee jedheen. Duuba gaa aayaan jidduma tana buute: yaa gabricha kiyya hoo, salaata dhaabi, walakkaa halka cinaa guyyaatii fi sa'atii halkan irraa taate irraa keessallee salaata kana jabeessi dhaabi. Toltuun ati hojjattu ammoo hamtuu ati raawwatte san sirraa deemsiftii jedha Rabbiin. Ma'anaan isaa maal jechu? Namni badii wahii, dogongora wahii, yakka wahii raawwatee, hamtuu wahii raawwatee salaata ofii kanarratti jabeeffate, akkuma waan hin raawwatiniititti Rabbi سبحانه وتعالى isa deebise jechuudha, سبحان الله. إذن macsiyaan namni raawwatu salaata kana namarraa haqamti jechuudha. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ابا هريره راودي فمي ارجما ربي صلى الله عليه وسلم جدا: الصلوات الخمس، صلان شنن، والجمعه الى جمعه، جمعان حق جمعاتي، كفارة هكذا لما بينهن، waan jidduu jara lamaanii tanarra jirtu ni hajjitti jedhe, waan jidduu jara lamaanii jirtu، ما لم تغش الكبائر، waan macsiyaan gurguddaan hin raawwataminin yookaan hin haguugaminin. رواه مسلم، مسلم odeesse. Ma'anaan hadiisa kanaa ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم waan jedhe, namni tokko salaanni shanii tuni jumcaaleen haga jumcaatitti jidduu isaatitti macsiyaa namarraa harcaaftii jedhe, waan macsiyaan gurguddaan hin raawwataminin jechuun. Fakkeenyaaf zuhrii salaattee haga asraatitti jidduu dogongora raawwattu, waan hin taane wanni ati dubbattu, hojiin xixiqqoon ati dubbattu tun haga asraatitti.